Inna poolisiin sun achumarraa inni kalas isheen waan dhugaa dubbattee jirti jennaan rukutteetti dhuguma yeroo jedhan garuu ijoollee warri dhiiraa sun lamaan lakki hin rukunne rukutuu hin rukunne garuu boodaaf hin rukutti waan ta'eef anar akkasitti sagalee guddaa dubbatte boodaaf hin rukutti jenneetidha yeroo jedhan fuudhaa amma deema geessaati maktaba geessaa maktaba Itoophiyaa jedhan inna maktaba Itoophiyaa gaafa nageessan maktaba sanatti yeroo ol gallu nagagaafatanii maal akka balleesse hundumaa nagagaafatanii qaawuma akkasumatti fattashaan jedhan jiraan nu fattashanii ol gaafa nu gashan lammiin hundi bakka Keeniyaadha Itoophiyaadha Chaayina Filipiinii Indoneeshiyaa Sri Lankaa lammiin abee ati maaliif hin boossu maaf hin gadditu silaawoo mana hidhaa dhaqxe mana hidhaa keessatti namni boo'aa hin gaddaa isa jedhanii fi diina ofii gammadaniitu gaddisiisu malee diina ofii gaddaniitu gammachiisu miti jechuudha. Kanani gammadu waaqayyo isa du'a jalaana oolche isa hidhaa keessaa na baase isa galateeffadha malee boo'ee maraadheetaniini diina gammachiisa miti jechuudha. Hidhaa keessaa immoo akkamitti baate abee yeroo poolisiin si qabe akkamitti si rukute moo si rukunne hidhaa sana keessatti dararamte moo hin dararamne atoo yeroo hedduu gammachuu qabda ni gammadda ni kofalta garuu keessiin kee yookiin immoo keessi keetiin nama baay'ee nagaa qabu yookiin immoo nama baay'ee gammachuu qabu fakkaata. Achi yerooni biyya Arabaa jirus immoo baay'een keessan hin beektu otuma boo'u jechuudha yoon boo'ellee fuula koo dhiqadhee viidiyoo koo waraaba jechuudha. Keessa namaa kan beeku waaqayyoodha jechuudha. Namni fuula namaa ilaala feesii namaa ilaala jechuudha. Dhiqatee dibatee san baay'ee sheertinaa godha madaamii kootti har'a jechuudha. Waaqayyo isa du'a jalaana oolchee isa isheen hidhaatti na qopheessite isheen akka ani du'uuf immoo haala mijeessite jalaana oolchee waaqayyo har'a kunoo fataa zanaa jedheen jechuudha. Haala kanaanan jira nagaan isiniif haa baay'atu hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota abee loof jechuudha. Warri mana koof haaraa taatan laayik godhaa, sheer godhaa, sabskiraayib gochuun gara maatii kootti dabalamaa isiniin jedha. Egaa kanatti aansuun chaalenjii ani biyya Saudi Arabiyaa keessatti maaltu akka na mudate paartii waan jedhee kanan har'a irraa isinii jalqabudha jechuudha. Egaa paartii har'a keessatti wantoota biyya Saudii keessatti na mudatanii hanga du'aarra na geessisanii wantoota baay'eedha. Keessaa ijoo kan ta'e jechuudha kan baay'ee na gaddisiise yeroo baay'ee keessa koo na tuttuqu jira jechuudha. Innis maali yoo jettanii hidhaa galeen ture akkamitti hidhamte abee akkamitti baate eenyu si baase hidhaa sana keessa maal sitti murteessanii kan jedhamu walumaan ilaalla jechuudha. Akka qalbiittan bahee miti waaqayyotu na gargaaree na baase malee jechuudha. Yeroo sanatti ani nama jaamaa yookiin immoo nama duudaa jechuun ni danda'ama jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yaaddachuu gaafa yaaddadhu imimmaan koo qabachuu hin danda'u jechuudha. Wantoonni sun darbee jira garuu haa darbuyyuu malee yeroo yaaddadhu baay'een namoota kaanitti takka warreen namoota baay'ee murtoo namarratti fudhatanii fi mataa isaanii irratti fudhatan maaliif kana godhu jeen ittiin nan aara yookiin ittiin gaddan ture jechuudha. Har'a yeroo sana garuu maalan godhuu fi maal akka dhiisullee hin beeku ture. Akka dhaallee odeeffannoon qabu informationii hin qabu bilbilallee hin qabu hamma mana hidhaa keessa galee yeroo mana hidhaa keessa ba'ellee jechuudha. Waan takka hin beeku. Inna maali yoo jettanii Saudi Arabiyaa keessa namoonni filhaasaa jedhan beektu jechuudha. Filhaasaa bakka naannaa filhaasaa jedhamu namoonni beektan jirtu jedhee yaada. As keessa naannaa filhaasaa warri jiraatan jiraachuu dandeessu. Sargiitu jira jechuudha. Sargii kan obboleetti haadha madaamii koo kan obboleetti haadha madaamii kootu jira. Namichi abbaan mana madaamii koo bakka Neeriyaa jedhamutti mana ijaara jechuudha. Shiggaa ijaaraa jira. Bakka lamatti shiggaa ijaaraa hin marmaara. Jimaataa fi jimaata amusii galgala deema qidaamee galgala dhufa. Yeroo inni deemu nuti immoo amusii galgala kana mana haadha ishee Inzaamiyaa bakka jedhamutti kan jiraannu Riyaadan turre. Amusii galgala kana achi yeroo amnu mana keessaa hojii xumuree ka'ee
amma immoo achi yeroo dhaqu immoo torban tokko kaahanii mana eegu qodaa jechuudha. Inni jechuu danda'u baqa manni sixiraaha ol galuun baay'ee natti ulfaata ture jechuudha. Utuma kanaan jirru achumaan baanee uffata nama faamilii nama yeroo sana faamilii nama saddeet jechuudha. Na ijoollee wajjiniin isa wajjiniin nama 9 turre. Inni keessa jiru hannama 8 shaanxaa 8 qopheesse kana biraan birdistii wanti gallaayyaa qorqoraa waan kuni jira shiggaa deemuuf kaaneera eenyu faana maatii ishee wajjiniin jechuudha. Akkasuma ilmi ishee guddaan han yuunivarsiitii baratu jira. Obboleessi ishee guddaan yuunivarsiitii baratus nu bira jira. Lubbuu isaa amaar waaqayyo amma lubbuutiin darbee jira inni obboleessi ishee suni maal na godhu kaane bakka filhaasaa jedhan sana deemne. Gaafa filhaasaa deemnu maatii ana biraa fi maatii haadha ishee walumatti shiggaa tokko fudhannee jechuudha. Shiggaa jechuun mana hoteela mana ciisichaa jechuudha. Shiggaa fudhannee achi ciisnaa isaan sargii sana malee quban qabanii mucaa xiqqishuutu jira. Mucaa xiqqishuu sana aannan dhugdi. Mucaa xiqqoon sun aannan dhugdi. Amma aannan nan obaasaa ani nan beela'aa isaan bahanii nyaatu. Nan beela'aa shayiin danfisa nan dhugaa. Nan beela'aa shayiin danfisa nan dhugaa. Eessa jirta namni naan jiru hin jiru. Maallaqas harka koo irraa hin qabu. Gadi bahee bitachuufis eessa akka hin beeku ani bakka walumaa galatti hin beeku. Yeroo sana shayii yeroon dhugu bakka olla tuttuqa jechuudha. Garaa koo akka congaarraa natti ka'ee jechuudha. Akkasuma isaan manni siree sun iddoo ciisicha 3 qaba. Sireen hin jira. Kichini keessa abaayyaa bichaa siraamikirra jechuudha. Abaayyaa bichaa uffadhee ciisa jechuudha. Har'a yaada'een bu'aa otoo hin taane ግን darbee jira wantichi garuu yeroo yaada'u ani nama har'aa ta'a jedhee takka itti yaadee hin beekun ture. Indoo ani biyya sana keessaa nan gala jedhee takka jireenya koo keessatti takka yaadeen hin beekun ture jechuudha. Innaa waaqayyo garuu hundumaa nama gargaara jechuudha. Sanaan otoo jirruuti kaane guyyaa 2 bullee jechuudha. Ganamas qursi achi nyaatu aqanii misaas achuma nyaatu isaan achuma caaffaru kaane shiggaa sana guyyaa 2 bullee gaafa guyyaa 2ffaa daabboo luuziin hin jedhan jira jubaniin keessa jiru sana hin jaaladhu jubanii sana jechuudha. Bakka qoonqoodha waan ta'eef jubanii sana keessaa haqeen shayiitti cuubbadhee nan nyaadhe jechuudha. Bakka nan collooti akka tokko na ga'u mucaan aannan dhugaa waan ta'eef rakkoo qabu tokkoffaa immoo siraamikii irra ciisaan lafa jechuudha kichenii keessa. Namni bakka akka namaattu akkuma namaayyuu ta'eyyuu hin beekan. Yeroo sanani waggaa 1 ji'a 3 fixeera jechuudha. Afaanillee seeraan danda'ee hin beeku. Sanumaan otoo jirruuti gaafa guyyaa 2ffaa kaanee gara Riyaaditti deebi'uuf kaane jechuudha. Kun egaa jimaata gara barii qidaameetti kan dhufu jechuudha. Akkuma beekamu sanbanni mana barumsaadha. Jimaata fajirii kaanee hin rafnes nuti itoo hin rafiin achi isaan caafaraa oolanii hadiqaa deemnee hadiqaa'amnee mucaan hin taa'u. Akkasitti yeroo mucaan beererererer jaa hadiqaa keessa jechuudha. Hadiqaa keessa maatii isaanii wajjiniin akka amneet mana ittiin deebinee achumaan hadiqaarraan dabarreetu immoo galla. Otuma kanaan jirruuti bakka lafaan namara ammas gadiin taa'a lafaan namara ammas gadiin taa'a. Yeroon gadi taa'u maal naan jetti seeraan hin ejjettu shakaalaan koo hin taatu waan ta'eef nan gasha malee jetti. Bakka ani beelarraa kan ka'e congaarraan naqabee bakka achumaan akka of hin danda'u bakka mataa makooyyuu hin danda'u siriimayyuu jechuudha. Innaa akkasuma shakaalaa tokko hadiqaa sana keessatti gaafan argu anin beeku shakaalaa walirraa orkuu hin orkanii isaan beeku ittan deemee isheen kee nagaan gaafadhee ati eessa jenna shaambunaa jette intalli sun jechuudha. Afaan Oromoo dubbatti. Achi hadiqaa keessa na agartee bakka ani mucaa haasofsiisu mirjee haarratti mucaa haasofsiisan jira. Fiigdee uftee akkuma akkatti na daddarbattee waliisaa iyyuu beeku. Humna sin qabu. Namuma fuulduratti na daddarbattee innaan nan aaree nan boo'ee namuma fuulduratti jechuudha. Achi galle. Achi gara fajirii ufnee yeroo manatti gallu mucaa ishee xiqqoo akkas harka kootti baadheen jira. Mucaa guddaan ijoolleen isaanii maqaa manatti funcaa'u guddatanii jechuudha. Kan gara waggaa 10 fixu hin taa'ana bukkee mucaa ishee xiqqoo immoo harkatti baadheen jira. Mucaan sun meebii waggaa tokkooyyuu hin guunne mucaan sun jechuudha. Ishee baadheen taa'a.
qodaa namni sun jira mucaa inni guddaan bukkee taa'u sun funcaa'ee jechuudha ofumarratti makiinaa keessatti rafeetu ni funcaa'ee jechuudha gaafa funcaa'u mucaan sun funcaa'ee jennaan garuu mana geenyu dadhabnee jira hundi keenya maaliif saayitii irribarra darbee du'a ganaa gallee rafnee qidaameedha ganaa bakkeen harama qidaameen dirqama bakkeen inni qamaa hin harama ganaa rafneetu ka'eetanii ni jechuudha. Innaa inni immoo abbaan manaa ishee sun immoo hin dhufa galgala. Achi yeroo aanqee mana geenyu hundumtuu manatti ol fiiganii kititti jedhanii galanii isheen akkuma ufteen soofaarratti dib jettee hundumtuu soofaarra obboleessi ishees warri maatiin ishee inzaamiyaatti nu biraa bu'anii obboleessi ishee inni du'e tokko immoo nu bira tattaa'a waan ta'eef nu faanuma ufe dargaggoonni hammi kun otoo jiranii nama sagal obboleessi ishee wajjin nama sagal taanee otoo jirru ani qophaa kiyya jechuudha shaanxaanan guura mucaa isheen sun lafa yoon kaa'in iyyiti inni kun makiinaa keessatti funcaa'ee wayyaansaa uffanni isaa funcaan bichaadha anillee bukkee kanarraan funcaamu wayyaanillee natti ta'eera paampersiin hidhatu mucaan nama guddaadha ol bahee jee iyya mucaan sun jechuudha ani makiinaarraa ishee xinnoo sana fuudheen sireerraa ishee kaa'ee mucaa xiqqoo ganaa makiinaarraa guuruun dhaqe qodaa yeroon guuru bakka dadhabee jira yerootti luka koo ol kaasuu dadhabeeru yeroo sanaan bakka yeroo ani miira aarii akkamii keessa galee jirudha jechuudha achi mucaan achi ol bahee inni ofirratti funcaa'e sun bira darbee gadi bayaan ishee xinnoo raffisee yookiin mucaa sanatti wayyaan jijjiirtu yookiin meeshaa sana nafaanan guuran bakka ani mararame dhugaa dubbachuuf wanta gara lubbuu kiyya nageessee jira jechuudha achi maalin godhaa gaafa mucaan inni sun fooqiitti ol bahee wayyaan kan shitaa fi kan seefii jira kan qorraaf kan ho'a duulaa ba'aan ijoollee sadii wal faanadha ol bahee jiru dhugaa waaqayyoo siniin jedha waan duulaama keessatti rattabameeru hundasaa gadi gilbit godhee gadi garagashe ani silayyuu mataan naanna'eetiin jira aqeenni wayyaattan qayyara jee ammoo garaa koo dadhabee sanni iyyuu sana haati deessi ni ciistii an garaa koo dadhabee qoy isa makiinaarraa boodan fuudha jedheen qodaa makiinuma keessatti dhiiseen ol bahe gaafan ol bahee taniin wayyaatti jijjiiruuf gaafan ol bahu wayyaa sana lafatti arge bakka wayyaa sana lafatti yeroo argu mataa makoo qabadheen iyye dhugaa gooftaa ilmaan iyye yani ittan dute hirru kunne dhugaa waaqa jiraata arkaan hin qabne sirru kunne rukuchuun akka yakka ta'e nan beeka waan ta'eef hirru kunne ليش كبيتي كده ليش هذا كله والله ماني فيل أنا ننجد بقى مالي فقدت هم كانوا ده والله ينفولوا جد إيه بهين قدك أجل إني ما أكوان أنا ركوتين تسجلي سأقول كاسي بوي تكنا فكاتو كيس أقول إذا شين سلرافا جرتو كنا أسي أوليهم بساني أسي أوليهم درجة في جانة تفن يروسان أفن ليه تروبتس إيه يا إما تروبتيني جاني سركوتين إيه نركوتي جاني والله وريك يجي كنا عن جدت شيء ناسي أولي لفت يروسنا ميرا صداقة سهين قال يعني يروسان هم يكوني درجة أول في جاني أفن وانتك بقى وتو إلى وان في إنك تقول أني نركب نتفقاتو يروسنا تجتون أشوفان جن فوق إيران دربتو جدين فوق إيران قدم بوين مدافعين جتون فوق إيران نفنا قدم بوين أكين قدم تاي كتني تقول قالين كتني كيس قدم تاي جو قال قافن تاو يلا قومي قالي برانا انجت هنا وين اروح نجيني كاي باي بكينا انجت وين اروح نجي يسنك انجي هنا روحي ميشي برا نومي انجتني كاي ميشي ببكي رف جت لا انا ما في نوم انا ما في رجال انا مرة سيم انتي انا ما في نوم برا انجتني بكي رفين بيكو اني ايرمتي الرفس رفيسين بيكو الرفس دي مساتو الرفن جد دو ايه بدا مالي الرفت ما نفن حراجل دو ايه بدا مالي الرفن موسيري مسان جد ايوان مقنا انا في شيء مقتير رقل وري ايراس آباتو اني تائي يون آبات ايه وديس ننكفا لفان مراج روان تائي اني تائين وديس اكستي ودي شيء لالين تائي تنين وديس جول isheen garuu aabatteetu makkanatti akkas jettee aabatteetiin odeessaa jirti. Gurbichi inni du'ee fi ilmi ishee yuunivarsiitii baratu lamaan isaanii yuunivarsiitii baratu. Intalli ishees jirti guddoodha. Tokkos gurbaan tokkos guddaadha. Namni afur nama
xiqqoo gurguddataniirani jechaadha. Innaan ishii faana nama 5 nama gurguddataniiranidha. Nama 5 kana ani hamma nama tokkotu in lakkoofne yeroo sanatti jechuudha. Yoo na qaban waan ta'een ta'an je'een itti yaadaan jira. Achumaan kichenii keessatti achi ka'ibaa ittiin ba'uun jedhe. Innaa miindaan hanji'a torbaa isaan irra jira. Yeroo sana miindaa xiqqishuudhaan nan ejjedhaan. Baay'een keessan beektu riyaala 700 nan ejjedha jechuudha. Riyaala 700 ani hanji'a torbaatu immoo harka jira jechuudha. Yaani 2,200 no wanta 700 3,000 waan ta'e taati ta'e akkasii 4,000 waan ta'e. 700 walumaa galatti jechuudha. Kanani argadhu 700 yeroo sana birrii meeqa akka taatu ishee hin beeku. 700 waan taateef ji'a torba isaa harka jira namichi. Tokkoffaa bilbila hin qabu. Bilbila hin qabu waggaa tokkoo fi ji'a 3 immoo fixeetiin jira. Achi birrii konaa fidii isa booda paaspoortii as kenniin jedhe eessa akka dhaqus hin beeku. Ana maafi guum ileen anti jibiin paaspoortii wala buluusii maafi guum hin jedhe amma ati paaspoortii koof birrii koof iddutti lafan taa'u kanarraa hin ka'uun jedhe. Iddoo dhaqxu tokko illee hin qabdu har'a dirqama keetii minshebii keessa ciistaanaan jette. Yeroon itti taa'ee yaadu gaafa madaamii fi shakaalaa wal lolan nyaata uwwatanii harkaan hin tuqan garuu nyaata uwwatanii akka isheen duutu kan godhan kan jedhan gizee asirraa deemnu nu barsiisanii ranfaa jira. Wantoonni sun natti dhudhufan. Achi keessatti waan gochuufidha kan jiru. Yoon an asii bahee mana keessaa ba'een jira aladha gurfaan alaadha. Minshebii beektu kan akka ibidda faa keessa qabsiisanii fi akkasuma warri dhiiraa keessa tatta'an alatti jechuudha. Minshebii sun hin qollofama. Achi keessatti natti qolloftee na ajjeesti waan ta'eef du'ee bada malee har'a yookiin Itoophiyaan galaa yookiin lubbuu kiyya ba'a malee abadeen hin galuun jedhe. Nagootottee harka koo kana qabdee nagoototte. Qabaa jette isaanii. Qabaan irraa baasaa jettennan namni tokko ayiri jaleemsigniin jedheeni. Dhiirri tokko harkaan na qabeennan achitti immoo dhiirri yoo harkaan nama qabee yakkadhan beektu. Dhiirri dubartii harkaan hin qabu. Haadha manaasaa yookiin obboleettii isaa yoo ta'e malee akka dubartii harkaan hin qabne beektu Saa'udii keessatti baay'een keessan. Ana mara ayiri jaleemsignii wallahi jii mishkilan jedheeni. Rakkoo guddaatu uumama. Dhiirri takka harkaan na qabnaan hin jedhe. Dhugumatti harkaan na hin qabne cubbuudha. Harkaan na hin qabne yeroo isheen na gotottu humna na caalte bakka ishiin nama hanga wayii ga'uudha. Ani humna dhabeetiin jira. Humna na caaltee mana gototti ani olan gototamaa isheen ganna gototti otuma akkas jettuu majileessa na geessiste. Majileessa na geessiste majileessa sana immoo shintibeetiin saaloonii irraa gara majileessaa geessu jira. Asitti yoo natti qollofte shintibeetiif jecha as ufu miti innatti banu waan ta'eef je'een achi gaheen dhaabbadhe. Isa booda bakka nan dadhabee afaan koo gogee bakka eebuun natti dhufe yeroo sanatti. Afaan koo kaa je'ee goge waan dubbadhu nan dadhabe. Dubbachuu dadhabeennaan achi ka'ee poolisiitti dawwaliin jedhe. Poolisiitti dawwalii poolisiin dhufee naa fuudhuun jedhe. Poolisiittiin dawwaluu obboleessi koof ilmi koo maktaba si geessanii naan jette. Ilma kee wajjin asiin urii asiin na baasi maktaba dhaquu nan dhaqa. Garuu ilma kee obboleessa kee wajjin makiinaa iyyaabadhu eessa akka na geessan hin beeku waan ta'eef an lubbuu kiyyaaf nan sodaadha. Bakka na geessan hin beeku du'ee baduyyuu hanga poolisiin dhufutti mana kanaa hin ba'u. Yoommoo haa baatu jette immoo amma poolisiitti dawwaliin jedhe. Maal je'een dawwalaatte mujrima je'i dawwaliin jedhe. Ishi jettee dawwalte. Dhugaa waaqa arraba kiyyarraa otoo hin fuudhamiin arraba kiyyarraa otoo hin fuudhamiin poolisiin nu bira gahe dawwalte. Dhufe poolisiin. Isheen abaayyaa uffattee ol deebitee abaayyaa uffattee saanqaa duuba akkas dhaabbattee isatti himtee inni gibbiitti ol hin gallee gibbiin aladhaa. Ani ijoollee yeroo poolisiin dhufe hamileen godhadhee nan gammade ani. Sodaantillee narraa badee jechuudha. Achi maaliif isaa wajjiniin maktaba deemuu diddee naan jedhe. Maktabni maktaba Itoophiyaati afaan keetii lammii keetii naan jedhe. La ani na sodaadhee mana keessattuu na sodaachisaa jira waan ta'eef isaa wajjiniin deemuun jedhe malee maktaba deemuun jibbe mitiin jedhe. Baqqaa koottu naan jedhee
makiinaa isaanii isuma akka yeroo shurxaan ijoollee qaqqaban sana argitaniittu dob je'ee bu'ee dura makiinuma keessa taa'ee na gaafate achirraa bu'ee saanqaa banee gixxeem duubaan natti cufee na sodaadhee achi keessa duuba qobaa makoon taa'e isaan makiinaan isaaniitiin isa faanuma dhufanii yeroo dhaqnu waan bakka hundi isaanii poolisoota bichaa federaala ta'e ani maal si beekaa miti poolisoota bichaa abaga manni sun humti poolisoonni bakka hidhatanii dhadhaabbatu bageetaa bayyesuus egaa ani du'een jira kaa wayyaa hin qabu oman qabu gijaamaa akkan uffadhe gijaamaa takkitti akkan uffadheeru alakkumani gijaamaa tokko asii gadee ofirra buuse hijaaba ofirra buuse bichaa jechuudha akkasumatti homta akka ofirraa qabu silippeerii caammaa narra jirti innaa taa'inaan jedhanii gaafa kursiin tokko jira akkas akka gorgoddoo wayii keessa taa'inaan jennaan bayyesuus asiddootti nama ajjeesanii aan jedhe poolisiitu mujrimadhaa ijoollee reebdii ijoollee mucaa ajjeesuuf kaatee jettee ittimteetti achirraa isaanii kaleessa guyyaa kaleessaa sana immoo anaan lafaan namarra nan taa'a mucaa wajjin deemuu dadhabee isas ittimteetti isaaniin kee aqanii ittimani warri dhiiraa obboleessi ishii fi isheen hin anne obboleessi ishii fi ilmi ishee sun aqani poolisoota iddoo gaafatan aqanii waan balleessa kana ittimani achii na waaman jennaanii mucaa rukutteettaa yakka gooteettaa naan jedhan yeroo sana waaqayyo ati na gargaarii jedheen arraba koorra bule waaqayyo anin jedheeni mucaa rukutuu miti harki kiyya immoo baaziliiniittiin goone harki kiyya harka namaa fakkaatu har'a ciccitee kun isaa gogaansaa irraa luqqa'ee dhugaa waaqa jiraataan harkumti dura biyyatti nama mararu achitti harki koo ciccitee gogaansaa akkanatti irraa luqqa'a baaziliinii irraa daqiiqaa tokko yookiin bishaan irraa daqiiqaa tokko yoo illaaffisiin bakka hin dhiigaa hin luqqa'aa akkas hin diru akkas ta'eera dhugaa waaqa jiraata akkas ta'ee jira akkas diriirsuu na dhukkuba jechuudha akkas go'ee harka koo akkas qabeen harka koo dhiigaa jira jechuudha harka koo akkas qabeen anin je'eeni mucaa sana rukutuu miti andaara wayyaa isaatti bu'een yoo jiraadhe jedhe ashaaraan jira miti jedhe mucaa sanas fidaa ashaaraa godhaa anaanis harka koo ashaaraa godhaatii mucaa kana andaara isaatti ani bu'eera taanaan badii tokko balleesseera taanaan badii hidhaa miti badii reebichaa miti ammaan kana asitti morma kiyya na kutaan jedhe jechuudha yeroo sana miira aarii akkamii keessan galee jechuudha yeroo sanaan innaa poolisiin sun achumarraa inni kalaas isheen waan dhugaa dubbattee jirti jennaan rukutteetti dhuguma yeroo jedhan garuu ijoollee warri dhiiraa sun lamaan lakki hin rukunne garuu boodaaf hin rukutti waan ta'eef anar akkasitti sagalee guddaa dubbatte boodaaf hin rukutti jenneetidha yeroo jedhan fuudhaa amma deema geessaati maktaba geessaa maktaba Itoophiyaa jedhan innaa maktaba Itoophiyaa gaafa na geessan maktaba sanatti yeroo ol gallu na gaggaafatanii maal akka balleesse hundumaa na gaggaafatanii qaawuma akkasumatti fattashaan jedhan jiraan nu fattashanii ol gaafa nu gashan lammiin hundi bakka Keeniyaadhaa Itoophiyaadhaa Chaayinaa Filiippiinii Indoneeshiyaa Sri Lankaa lammiin nama kamii mana hidhaa sana jechuudha mana hidhaa iddoo isaan na geessan sun maktaba Itoophiyaati mana hidhaama jedhama jechuudha achi yeroon ol galu ijoolleen ka'anii way na sissimatanii bakka yeroo sana nannahe akkuma ol galee bakka isaaniin kee maal balleessite ati maal balleessite ufte ani kana balleessee dhufe jedhu jechuudha innaa cumarraan saayitii muraasa bakka hin dandeenye ani bakka hidhamee jedhe uffatan qayyara qabu ani dubartiidha mana hidhaa kana keessatti akkaman ta'a yoon as ture kan jiru amma teeshinii keessan galee jechuudha uffata qabuuman qabu achi ani kee zim je'ee nan taa'e baay'ee gaddennaan ijoolleen hin gaddinnaan jedhan ofitti na qaqqaban nyaanni isaan bira jira nyaatas naa kennan bishaanis naa kennanii isan booda bakka saayitiin irbaataa ga'ennaan nan rafeeyyuu sireen darajaadhaan jira yeroo rafutti bakka na kaasanii beenu dhaqanii hiriiraniitu midhaan fudhatu hiriira sana dhaabbadheen midhaan sana fudhachuu hin dandeenye hin beeku mucaa gara hamboo tokkodha hiriira sana faana saayinaa fuutee nyaata sana naa kennanii nyaadhe yarichuma namichatti dawalanii itti meegaan
mindaki yana kennan injirani hawan je torba injira lammi kenyatti matta mindaki yanje torba na kennani injirani hala kana nejjichi sa jiru mana lama nejjichi sa jiru kana je yeroni maddu amma kootu jedhanii namichatti dawalan namichi neeriyaa bakka jedhamurra ka'ee riyaaditti dhufe jechuudha. Riyaaditti yeroo dhufu namichi baanna namichi dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gaariidha. Hin aare baay'ee aare maatiitti isaanii hundumatti aare dhufe inni kee achumaan piroosesii jalqabanii akka mugutii wayii maal si beekan gaaffii nu godhanii suuraan viidiyoo kaasuu ta'ee suuraa ta'ee hin beeku. Afaan Oromoo yoo dandeesse afaan Amaaraa afaan dandeessuun hin dubbatatta akka sheekaatu jira marsanii taa'u namni badii balleesses achumatti qoratamee gara murtoo biraatti darba achitti yeroo qorannoo godhanii hundumasaa akkuma achitti dubbadheedha namichis dhufee yaani madaamii wajjiniin isaan walii galuu dadhabaniiti madaamiitu akka isheen doortoodhaaf akka isheen boodatti ijoolleen xumdheef amalee waan rukuttee miti ijoolleen illee rukunne ijoollee koof nama gaariidha jedhee gaafa inni dubbatu isaaniin kee bakka haa galtu jedhan anaati haa galtu isheen nagaadha waan taateef amma akka isheen galtu haala mijeessinaafi jedhanii namichatti himan namichi du'ee bada malee hin galtu. Inna sintu balleessa waan ta'eefi wanta ishee ilaallatu qabu firiidha isheen galuudhaafi jedhanii itti man yeroo sana nan galee murteeffadhe ga'an nagaan galuu bichatti gammada jechuudha. Inna odeeffannoo waan tokko sin beeku baay'isa badanii sin beeku waan tokko hin beeku yeroo sana jechuudha. Waan maama tokko illee hin beeku yeroo sana. Inna isneen kee maal jedha ji'a torba gana ji'a torba miti ji'a sagaltu na afa jechuudha. Ganaa ji'a sagaltu na afa ani waggaa tokkoof ji'a sadii kontiraan ishee ji'a sagal tafa waan ta'eef yookiin riyaala 17,000 naafaa kennitu riyaala 17,000 nan ishee fide riyaala 17,000 naafaa kennite biyya ishee aagaltu yookiin immoo mana haadha ishee teessee kontiraata ishee ji'a torba hojjette waggaa ishee lama yoo guuttatte tikkeettii ishee kutee seeraan nan galchaa jedhe maal jettanaan jedhanii na gaafatan. Haati ishee sun immoo anaaf nama gaariidha. Baay'ee nama gaariidha dhugaa dubbachuuf. Har'a garuu nama gaarii fi hin ta'u malee haati ishee nama waan beqa akka haadha kootti jedhee yaada jechuudha. Baay'ee hojiis na gargaarti wajjiniin taa'a wajjiniin haasa'a akka haadha kootti ishii madaamii qorra ishii gaafa ishee bira irra gammadan ture. Aari mana jaddaa taanaan nan dhaqaashuu achuu rakkoo qabu jedheen ishii jedhee na fidee na fu'atee gale mallatteesse na fu'atee gale balbala mana isaanii muka guddaa tokkotu jira naanna'ee yeroo aku balbala isaanii irra gahe inde ati koo mana kee na fiddee jirta maaf mana kee na fiddee ati mana jaddaa deemta naan hin jedheen innaan lakkii ufanii si fudhatu naan jedhe ufanii si fudhatu waan ta'eef ammasitti asuma boqadhu naan jedhe ammas mishebii sanatti galtu malee naan jedhan inde Okola mal mishebii sana keessa kaa'aniiru jedheen sodaadha. Ngalooni kaleessas kanarratti walloli ngaloon mishebii kanatti hin jedhe. Wallaahi wanti rakkoon tokko sirra geessu hin jirtu. Ani nan jira waan ta'eef ani masuul anti naan jedhee ani siif itti gaafatamaa waan ta'eef wallaahi wanti sirra ga'u hin jiru. Ani wallaahi jedheera naan jedheennan nan boo'ee dhaabbadhe. Ammas asitti na deebistanii jarri kun as keessatti na ajjeesuuf bakka achirraa ba'eera waan ta'eef deebi'ee dawwalachuu hin danda'u. As nageessan jechuu hin danda'u eessaan akka dhufe eessatti akka dhufe hin beeku lafasaa hin beeku deemuufis hin beeku ani makiinaa lixuumichaa beeka achi mana keessaa ba'ee jechuudha. Inna mishebii sanatti dirqama galtu malee naan jedhee bakka nan marsaa xaanutti sin ejjedha